waa'ee nageenya keenyaa inni kaaseera. Nuyi qabsoorra irra dhiiroo namni qabsoorra jiru du'uu danda'a, hidhamuu danda'a. Namni waraana hidhatee bahu qawwee isaa fudhatee rasaasa isaa hidhatee gaafa bahu nan ajjeesa duwwaa jedhee hin bahu. Akka du'uun beekamoo hin beeku. Du'uus hin danda'a. Ajjeesee nagaan galuu danda'a yookaan immoo du'uu danda'a. Akka du'uu danda'a utuu beekutu qabsootti seena. Nuyi yoo waraana qawwee baanne yoo loluudha yoo baanne yoo waraana keessa irra lola keessa irra lola dippiloomaasii keessa irra lola siyaasaa keessa irra mootummaan kana addunyaa irratti dhiibbaan akka irra ga'u qoqqobbiin akka irra ga'u karaa dippiloomaasii dhiibbaan akka irra ga'u akka harka kennatu waan hundumaatiin irratti qabsaa jira. Kanaaf nuun hilu nuun niisu nu hiruu danda'a. Yeroo meeqa hidhamneerra yeroo meeqa waan meeqa nurra ga'eera. Garuu ani kan baqadhe eewu dhaqee hidhamu eewu dhaqee aduu ilma eewuun kennaan akka hoogganaa tokkotti akka nama saba kana dursuu tokkotti wajjiniin dhaqee waan sabi koo ta'e ta'uun dirqama kooti. Maal jechuudha Jawaar akkamittiin asitti hafuu danda'a? Ilma eenyu dhaqee du'aaf eenyu dhaqee qabsaa'aaf eenyu guddisa baasa? Nama hundumtuu akkuma Jawaaris hin mararu dhalli isaa hin marara. Hin jaallata akkamittiin eenyu dhaqee gatii kana haa kaffalu? Yoo tokkoon keenya yoo gatii baasne malee bilisummaan dhufuu hin danda'u. Freedom doesn't come free. Hin dhufu tola hin dhufu. Gatii itti kaffaluu qabna baasuu qabna. Ani kaffaluu hin qaba qooda koo isin immoo as teessanii dadhabdanii isa ormaaf dadhabdanii maallaqa argattan kaffaltanii isinis qabsoo keessa jirtu. Hundumtuu karaa isaa qabsaa. Inni qawwee fudhatee diina irratti dhukaasaa jiru tumaa jirus immoo qabsaa jira karaa isaa lubbuu isaa wareeguudhaaf achi jira. Kun hundumtuu wal qabatee wal simateeti bilisummaan kan argamu malee akkumatti teenyee isa barbaannu isa jaallannu nas taa'e isa kaaniin immoo deebi ani immoo dhaqeen du'a Jawaar hin deema. Hin ta'u Jawaar inni akkasii hin ta'u hin ta'u inni akkasii hin ta'u walumaan deemna. Kanaaf waa'ee nageenya keenya nuyi kutannee itti deemaa jirra waan ta'eef waan tokko yaadda'ina. Ani immoo akka nama amanu tokkotti maala nama na beektamu rifeensi mataa kootii tokko ittiin gaafa rabbi jedhe malee hin buqqaatu jedhee yaadana. Alhamdulillah. Kanaaf waan tokko nuuf yaadda'ina abbaan du'e kimbila jedhu adeemu qabsoon itti fufte. Adda bilisummaa Oromoo wajjiniinsa ta'e waraana bilisummaa Oromoo wajjiniini nuti akka namni ittiin nu laalaa jiru kana miti. Warra wajjiniin hidhamnes beekna. Guyyaa 40 akkamittiin soomuu jalqabne beektu gaafa jalqabaa quba qabdu miti. Koloneel Gammachuu Ayyaanaa bakka hattooti jiran bakka namoonni itti nama ajjeesan hidhaman lafa jalatti gaafa isaan fidanii hidhanii namicha kana iddoo isaatti deebisa. Namicha kana iddoo sana baasa yoo kana ta'uu baate nus hin nyaannu jennee jalqabne. Sanumaan dubbii dhalee wanti tokko itti deemee itti dabalamee nus xiqqii keessa seenne waan uummata keenya barsiisuuf barbaannus wanti tokko waan keessa tureef achumaan hin nyaannu jennee haga lubbuu keenya wareegnutti geenye. Innis waliin anis jannata akkumatti ilaallee deebine. Kanaaf hariiroon keenya hamma kanadha. Mana hidhaa keessatti akkamittiin akka wal gaafachaa turre nutu beeka. Risoorsii namni nuu kennu akkamitti walii qoodaa akka turre nu miti isaantu dhugaa bahuu danda'a gaaf tokko. Nuyi osoo nyaannu isaan agabuu hin bulanne. Nuyi osoo uffata kaffana otoo qabnu osoo uffataa jirru isaan immoo isaan agabuu isaanii hin bulanne. Namoonni baay'een yeroo sana turan keessaati kun reeduwwan faas jiru bakka kana jiru akkam akka ture jechuudha. Akkamittiin wal ilaalaa walis gargaaraa walis hubataa akka turre nutu beeka. Ammamiin akkamitti akka walii qabsaa'aa akkas geenyes beekna. Hakiimota keenyas haa ta'u ogeeyyii seeraa akkamitti walii qoodaa akkamitti wal hubataa akka turre hunduma beekna. Mala qabsoo keenyaatu adda adda malee kaayyoon keenya tokkodha. Saba nuyi bilisoomsuuf deemnu saba tokkodha. Kanaatiif abbaan milkaa'e haa milkaa'u abbaan deeme haa deemu. Gufuu walitti hin taanu wal dura hin dhaabbannu. Booddeetti waliin harkifnu jennee akka kanatti deemaa jirrannu malee callisneetuma akka namni ilaalu kanatti miti hariiroon jiru jechuudha. Karaa biraa yoo fudhanne
diasporaadhaa fi waamicha maalii gootaa maal gootu warri biyya keessa warri diasporaa kottaa dhaqaatii dhukaasaa isinii hin jennu nuyi yookaanis immoo kottaa dhaqaatii hidhamaa hin jennu waa'ee hidhamuu nuyi jirra waa'ee du'u ijoolleen jiru isin immoo waan qabdan waan dadhabdanii hojjettan irraati akkuma amma gootan kana waan ittiin oollee bullu waan ittiin qabsoo xinnoo ishee gara fuulduraatti tarkaanfachiifnu gaafa 10 argattanii yookaan 20 argattanii tokkorraa nuu qoodaa kanuma keessan qoodi keessan karaa biraa dippiloomaasii irratti hojjedhaa faranjii wajjin ooltanii wajjiniin haasaa ilaa biyyi koo biyya akkasiitiin dhufe maaliifan biyyaa bahee biyya suni nagaa dhabe mootummaan nagaa nu dhoowwe biyya keenya keessatti bilisummaa nu dhoowwate garbummaan nutti hammaate kanaaf isinitti baqannee jedhaati quba qabaachisaa ittima lafa buna dhuddanitti lafa ooltanitti lafa hojjettanitti hojii dippiloomaasii hojjedhaa akka warri kaan hojjetanitti hojjedhaa biiroo keessa hojjettu ta'e itti himaa nama tokko amansiisaa gaafa hiriira waamamtan hiriira baa gaafa akkas godhaa isiniin gaafa jedhamtan sana amanaati hooggantoota keessan amanaati baa hoogganaan keessan korraabtisa ta'u maalisa ta'u amanaa saba biraarraas baradhaa muuxannoo horachaa deemaa waan hojjettanitti immoo booddeetti deebi'aati ilaalaati reflect gochaa deemaa kanuma isiniitiif dhaamuu barbaanna diasporaan hojiinsa akkanuma warra birootti immoo waan ittimuun irra jiru immoo ittimna yeroo isaa eegganne obbo Baqqaleen attam ta'anii yeroo jettan kora geggeeffannee turre dhiyoo kana kora sana keessatti Jawaar sila dubbateera dhaaba Oromoo fakkaatu tokko bakka hundumaatti walitti finnee ijaarraa dhaaba Oromoo fakkaatu jechuun Oromoon jaarsa duwwaa miti kan inni qabu nuyi warri KFO keessa turre baay'een keenya warra xinnoo lafarra bubbuleedha umuriin keenya guguddaadha jechuudha kanaatiif dargaggoonni dhufuu qabu ga'eessonni dhufuu qabu jaarsoliin immoo hamma tokko warri dura deemanii warri qajeelchaniif warra hooggansa olaanaa kennaniif immoo isaaniin immoo tursuun barbaachisaadha kanayyuu immoo guutummaa Oromiyaa keessaati amantaanis naannoodhaanis waan hundumaanis waan Oromiyaa fakkaatu ijaarra jennee sana ijaaruutti milkoofneerra akkuma sanaatiin namooti wal jalaa duubaan suutaan warri tokko warri qabsoo kana keessa waggaa dheeraa ture isaan immoo dargaggooti bakka isaanii bu'anii akka isaan paartii kana akka isaan gara fuulduraatti tarkaanfachiisaniif yaalii godhame keessatti namoonni tokko keessaa hafaniiru amma gaafa kora sana geggeessinutti obbo Baqqalaan koree hojii raawwachiiftuu keenya keessatti miseensa turan amma immoo koree giddugaleessaa keessa yookaan central committee keessa jiru garuu executive committee keessa hin jiran ammas miseensa paartii keenyaati ammas koree giddugaleessaa paartii keenya keessatti miseensa ta'anii muuxannoo isaanii qoodaa jiru waan danda'an waan kanaan dura beekan namoota bakka sanaati bakka bu'anii dhufan dargaggootatti barsiisaa jiru isaaniin coach gochaa jiru jechuudha akkuma kanaan anis immoo rabbi na gargaaree achi ga'ee isa taanu keessatti Jawaar fa'iif gadhiiseen ba'a akkuma kanatti wal bakka buusaa deemnaa jechuudha malee waan biraatiin miti obbo Baqqalaanis jiru inni kaani gaaffii Jawaariin gaafatanii gaaffii Jawaarumatu deebisa biyya bulchuuf yoo gaafatamtee yookaanis immoo as turuu qabda isa jedhan silumayyuu dubbanneerra ani waanan jechuu danda'u waanan jechuu barbaadu as ta'u as har'a dhufnee isin gidduutti argamuu keenya baay'ee gammannaa yeroo biraa immoo injifannoodhaan deebinee wal agarraa wal iyyaafannaa akkuma kanaan dura akkuma mucaan sun iddoo sanaatti jedhe immoo du'aa keessaniinis nu hordofaa waaqa nuuf kadhadhaa waaqatti nu himaa yeroo isin gaafannus immoo waan argitan nu darbadhaa hojii dippiloomaasii hojjedhaa nu yaadadhaa maatii keenya iyyaafadhaa gaafadhaa nus isin iyyaafannaa isin dubbifnaa rabbi ija nagaatiin wal nu agarsiisu gara keenyaan har'aaf kan xumurre natti fakkaata kanaatiif fayyaa ta'a jedhee man xumuruu barbaada gara kootti.